waa'ee adeemsa dhuga ba'umsi maalii kan jedhutu walii wajjin ilaallee qabxii muraasa wayii natti tola. Kanaaf waan keessa koo jiru tokko yoon isiniif qoode natti tola waan ta'eef. Ergama Yesuus Kiristoos ilmaan namootaatti kennee dhuga ba'umsi wangeelaa maalii? Dhuga ba'umsi wangeelaa tokko ergama guddicha nama hundumaatti adaraa kennamedha. Isa kana isa argannaa Maatewos boqonnaa 28 lakkoofsa 16 hanga 20tti argachuu ni dandeenya. Waa baay'ee isaan argisiisa waan ta'eef yookaan 18 hanga 20tti hin argan ergama guddicha nama hundumaatti saba hundumaatti kenname. Akkamittiin kenname kan jedhu jalqaba irratti namanne erga hamanne booddee hin baranne cuuphamne bartuu ta'uudhaaf duuka buutummaa discipleship baranne erga discipleship baranne booddee maal goone abboommii Yesuus Kiristoos eeguu baranne. Ergasii booddee qabxiiwwan kana sadan keessa darbine booddee maal taane ergamaa wangeelaa taane wangeela labsuudhaaf qophoomne. Inni lammaffaan kan ilaallu ergama Yesuus itti fufsiisuudha. Ergama Yesuus ofii isaatii hojjechaa ture sana egaa dhaqaa sanni sana ergamicha itti fufsiisuu. Kan ammoo isa arganna yoo jettan lammaffaa Qorontos boqonnaa 5 lakkoofsa 18 irraati ergama isaa kana itti fufsiisuu kan itti dandeenyu. Lammaffaa ammoo Yohannis 9:4 irraati illee arganna. Maal jedha? Hojii isa anatti hojii ana ergee isa ana ergee hojii isa ana ergee guyyaadhaan hojjechuun hin ta'a. Dukkanni hin dhufa oo jedha. Guyyaadhaan hojjechuu guyyaadhaan utuu humna qabnu hojjechuu. Inni sadaffaani hojii Waaqayyoo isaa wajjin hojjechuu. Hojii Waaqayyoo maa jiru jechuudha. Ergama isaatti fufsiifne ergama ilma isaatti fufsiifne waan ta'eef isuma wajjin immoo isaa hojjechuun. Fakkeenyaaf daboo namaa yoo dhanne daboo sana abbaan daboo nu bira jiru yoo ta'e hin sannamne. Amma garuu abbaa daboo nu duukaa jira. Yesuus Waaqayyoon nu ergate isumatu nu wajjin hojjeta. Isa kana immoo isa arganna lammaffaa Qorontos boqonnaa 6 lakkoofsa 1 irraati arganna. Egaa nuyi warri Waaqayyoo wajjin hojjennu humna isaa sana gatii hin dhabsiifnu jedha. Kanaaf Kiristoosii wajjin hojjennu waan ta'eef dirqama keenya jechuudha. Inni itti aanu furtuu jireenya bara baraatu nu harka jira. Saba koo hordoftoota miidiyaa iskrool gootanii darbinaas gatiidha. Furtuu jireenya bara baraatu harka jira. Wangeela baattee deemuun kee furtuudha barkuun wangeela si'ifeera waan ta'eef dhalootaaf ibsuun immoo dirqama. Isa kana isa arganna hojii ergamootaa boqonnaa 4 lakkoofsa 12 irraati. Fayyinni Yesuus Kiristoos furtichi Yesuus. Wangeela qulqullaa'aa keessaa kan argannu Yesuus. Furtuu balbala keenya cufannee yoo gadi baane yommuu dhufee banaa jechuudha. Kanaatiif furtuu jireenya bara baraa kana isa nurka jiru dhalootatti dabarsuudha. Inni itti aanu immoo hojii Yesuus Kiristoos fannoo irratti ofii isaatiin hojjete namootatti himu. Isa gatii dhimma keenya hundumaa gidiraa keenya hundumaa fannoo irratti cinqaale sana fannoodhaan xumure sana isa sana dhalootatti himu. Lammaffaa Qolaasaayis boqonnaa 2 lakkoofsa 14 hanga 15tti waa baay'ee isaa dubbata. Wanta nu irratti caafamee ture sana isa nutti hin tolin sana waan inni karaa seeraa nu irra barbaadu wajjin duugee fannootti cinqaarsuu isaatiin iddoo isaatii balleesseera fannootti cinqaarsuudha. Isa kana lallabna jechuudha. Inni dhuma qabxiin inni dhuma lubbuu namoota hin amanne itti gaafatamummaa fudhachuudhaan wangeela dhugaatti himuudha. Maal jedhaa? Hisqeel 3:18 irraati. Yommuu ani nama jal'aadhaan ati dhugumaan ni duuta jedhu jechuudhaan ati immoo yoo isa of eeggachiisuudhaa baatte karaa isaa isa jal'aarraas deebi'ee akka fayyuuf yoo itti karaa itti agarsiisuudhaa baatte itti himuudhaa baatte namni jal'aan sun yakka isaati yoo du'e ani gatii dhiiga isaatii harka keerraan barbaade. Kanaaf gatii nurra jiru bahuudhaaf waa'ee dhuga ba'umsi wangeelaa qabxiiwwan kana karaa gabaabaatiin yoo ilaalle isa kana warra dhaggeeffattan adaraa gatii sirra jira. Adaraa ergama guddicha kana galmaan ga'uudhaaf tattaaffadhaa. Akkamittiin wangeela kana lallabna kan jedhu immoo qabxii biraatiin walitti deebinaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Guyyaa gaarii qabaadhaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Barri keessan eebbifamu.